Akkumaan jeesan ulamaan dhaabbattee waan harkaa qabdu biyyaa dabarsuu nasiihaa yaaddi bakka jirtutti ishiifiis namni ilmi waliin silaa hin ga'in waliirra wayyaa namni hafteefiis hordofachuu qabaa. An sheekha jettee odoo asirraa maqanee taa'uudhaa taa'uudhaa miti. Kasii duraa biyya sirratti dhiiseeti deema. Si hirdhuudhaa biyyaan deemuu hin dandeessu. Urkeeffatanii keessa galuun hin jiru. Sheekumma jedhaniiti sheekha namaan jedhan. Keessi immoo jaahilummaa jira. Kan hafteefiis hordofatee waan qara'ees dabarsaa nama. Isiifis hordofachaa. Mee atummaan kun miilli yoo dalagaa dhiise amma dhiise harki yoo laadhamee waa dalaguu dhiise arabni dubbachuu yoo dhiise afaan nyaata yoo dhiise ilkee yoo aramchuu dhiifte funyaan waa suufuu dhiise gurri waa dhagayuu yoo dhiise iji akkamitti deemtee alaa galta akkamitti hojii takka tolfatta. Walif fidee waliin isin gaaye diin hojjechuuf haalli siif mijjaaye qadriin keessan dhugumaan ol taaye galanni kee yaa rabbii ol taaye. Da'waa godhii cimii jajjabaa. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Egaa daawwattootaa fi hordoftoota TV Islaamaa kan biyya keessatti kan biyya alaa insha Allahu ta'ala ardaga anaa fi obboleessa kiyya Bahar Abdi wajjin insha Allahu ta'ala imala ziyaaraa takkaffaa ziyaaraa ulamaadhaa deemuudhaaf ardaga imala jalqabnee jirra. Mee insha Allahu ta'ala imala kanarraa maal jettan gaamee? Egaa daawwattoota keenya egaa irra imala keenya takka jennee eegallee jirra. Kallattumaan sheeka keenya guddaa akka biyyaatitti qabnurraa eegalle jenneeti gama sheeka keenya Sheek Muhsin Baabbileetitti deemu jirra. Guyyaanis Jummaadha egaa asumaan salaata Jummaa duratti dhayinee du'aa takka takka asirraa fudhannee ziyaaraa gooneeti waliin dachaane jenneeti. Maasha Allah. Karaa buunee jirra. Isinis hanga dhuma sagantaa keenyaatti nu faana turaa nu hordofaa isin jenna. Kuni kamutti egaa hadiyyaas xiqqishoollee taatu egaa hadiyyaan xiqqoon qabdu. Harka qaqqabannee Kana fudhannee harka qabannee deemu jira insha Allahu ta'ala. Isin keessaa egaa warri sagantaa kana hordoftan namni akka ulamaan abalu nuuf haa ziyaaramu jettanii barbaaddanis ispoonsara gootanii ulamaa san ziyaarsifachuu ni dandeessu. Yaada keessan laalleetii qomoo isin irra dhaabbannee bakka isin mooraaliin teessan jirtu isiniif ta'ina. Amma gaa kallattumaan Gara imala keenyatti fufna. Isinis nu faana turaa isin Faana turaa isin jenna. Akkamitti gaamee akkami ulamaa ziyaaruun faayidaa isin qabdu yookaan ma'anaa isin qabdu? Ulamaa ziyaaruun gaa faayidaa hedduu qabdi. Gama tokkoonis ajriidha, gama tokkoonis gizee nuti dhooynee ziyaarru du'aa irraa fuuna. Ulamuma qofa osoo hin ta'in ziyaaraan tun gaa akkuma mataa isiitittuu waa hedduu keessaa qabdi jedhee yaada. Sah, sirrii. Akkasii miti. Nama hunda amma ulamuma tanarraa eegalee nuti ulamaa fakkeenyaa godhannu malee wal ziyaaruun, hadiyyaa walii geessuun, wal gaafachuun akkuma isiittuu waan isiin qabdu gaa nurra isiniif beeka jedhee yaada. Akkasii Namni miti. gaa haajaa addunyaa obboleessa isaa assalaamu alaikum. Namni haajaa addunyaa takka jidduu hin jirre kan ziyaaraa niyyaa ziyaaraatiin qofa Rabbumaaf jecha. Dhaqee rabbumaa jecha ziyaaree rabbiin gaa karaa irratti malaayikaa isaaf qopheessee tan du'aa'ii isaaf gootu. Waliin dhuftee karoorsi akkaataa waliin dhuftee karoorsi akkaataa. Ulamaa'ii warra diin barsiisu hawaasa fi dukkanarraa baasu jazaa keessan rabbumaan baasu. Hubachiisi hawaasa waan beeyte maatii teeti Fayyaa. warri Fayyaa diin jaa. qabaate Jajjaba. maatii teeti warri diin qabaate. Egaa akkuma beekamutti egaa daawwattootaa fi hordoftoota TV Islaamaa insha Allahu ta'ala amma kun ziyaaraa keenya sheeka keenya aalima keenya aalima Itoophiyaa keessaa tokko waan ta'an muftii keenya Sheekh Muhsin Baabbilee Sheekh Muhsin isa bira jirra insha Allahu ta'ala sheeka keenya isa wajjin insha Allah xiqqishoo gaa turtii waliin goona. Sheekha, akkam jirtan? Nagaa fayya qabdanii? Nagaa fayya. Masha Allah. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد، الحمد لله ربي الدين كما نخني ربي نبداسي أما اللي نجاس نتاعي دو نجا في رزقي نتاعي دو. Rabbiin keenya kunoo diinuma keenyaanuu deemuu nu dandeessise. Gaafa nuti tasbii faa wiisaa salaataa faa namarratti arkuutti namarratti caccabsan faa keessa as baane. Kan diinii jecha nam lamaa sadii olitti dhufuun hin mijjooyne. Kan namuu calma je'ee yaa'u ishee kanaan hin diinaa je'ee. Alhamdulillaahi Rabbiin waan san jijjiireeti achumatti kunoo laal sirna dargi'ii tan akkasiitu balleessee amma diin kanatti nu baasee qabsoo eegana durbeen teenya goote bakkatti nu oofee waan san deemsisee amma kan hafiisa taa'ee kursii irra taa'u, ka sijaajaa irra taa'u, ka waa hakaafu, ka waa naggadu namuu wal qixa tahee obboleessa tahee sodaa dhaba namuu waan dalagaa isaa oofataa. Amma waggaa taate diin keenya kana babal'isuu qabnaa. Diin kun haa bal'atanii jenna. Ammallee waa'ee maaddaa haraashii jammarree jirra. Tan Rabbi jannatu firdawsiin haa qananiisu. Si Aadam sheekni keenya guddaan si Aadam Tuulaan nuu baase waan gaarii nuu baase itti xaqqamanna jennee ummata keenya yaamne ammallee wal jala yaamuutti jirra. Alkuu kamisaa fi jum'aa Kamisa nama biraatii qaraatii nu dhoorka. Jum'aan gaa halkan jum'aatiif rukhsaadha. Amma kaan namuu jiraattoonni baabbile ilmii hordofadhaa masalaa jajjabduullee hoode hoodeen isin barsiisaa ta xukum'iitii fi taan Hammi kitaaba baree qara'u kun hamma siif iristiin taane ilmiin nama laa ilaaha illallah jedhe jedhee qixxe waltajjii kanayyuutiifu jaahilummaa firraa darbaa jiraattoonni aanaa baabbilee keenya kun odoo magaalaa qofa hin taane kaanis waa baatiitti illee walitti dhufan 15tti illee walitti dhufan ganaa walitti barbaannee wal barsiifna jennaa ilmi jajjabduu ta hukmii keessaahu tan ammaas aqiidaa aqiidaa tan keessa ammaas waan nama kafarsiisaa fa'aa jira tan biitii dalagattu ilmii sablifachuun fa'aa nama kafarsiifti. Hattaa areeda dheereysan kana qishuulleen sunnaa nabi nama kafarsiifti. Ilmii tana nuti hin qeeballu jechuulleen ilmii teen barbaadu jechuulleen wama xixiqqoo takkaatu nama kafarsiisa. Ummata keenya tokko tokkoon barsiifne akka summiin hin dhokonneef godhuu feena. Nu bultii hooda rabbi achi nu hiisa. If wareegnee waan dandeenyuun carraaqnee humna teenya waan qabnu ummata keenyaaf ayaa hambisuudha barbaanna. Ummanni keenyallee nama ayaa hambisutti nu beekee nurraa hordofachuu qaba. Inni jiraattoota magaalaa aanaa Baabbile ifii idilee eeguu waan Toophiyaa jira ammaanuma Islaamaatu wanni dhaamnuuf najaanni ilmii jala jira, nagayni ilmii jala jira, rizqiin ilmii jala jirti, kheyriin aakhira addunyaa ilmii jala jirti, rizqiin tunilleen ilmii jala jirti. Nabiyyiin hogga namticha obboleessa isaatti himate. Ifii gandana irratti gadhiiseeti suma bira taa'a anumaa carraaqa hunuma su'aana godhe jee hogga himate. Fal'aallaka turzaqa bihi. Isumaan razaqamtaa hun sissee haayyee jee jedhe. Isuma ka arma taa'ee ilmii fudhatu balakum ilmii jaani atuu razaqamtaa. Dhuga akkana jee maal nuu hima. Rizqummaan tunuu ilmuma jala jirti. Dinii diinagdee ilmuma tana jalatti barbaanna. Ilmi hordofachuu qabna. Wanni isin dabarsu ani. Dhaammannoo. Akeeka kanaa fi waan tana fakkaata idileen isinii dabarsa. Kanatti quba qabaadhaadha. Sah, maasha Allah. Egaa daawwattoota keenya mee ammas sheekh insha Allahu ta'ala tan biraa kan barbaanne mee ulamaa magaalaa tanaa taatu biyya Itoophiyaa tana guutuu taatu mee akka ilaalcha keessanitti ulamaan akkam ta'uu qaba? Dargaggeessi akkam ta'uu qaba? Shamarran akkam ta'uu qaba? Hawwan akkam ta'uu qaba? Akkasumatti uummanni musliimaa hundi akkam waliin ta'uu qabanii? Akkumaan jeesan ulamaan dhaabbattee waan harkaa qabdu biyyaa dabarsuu Maasha Allah. nasihaa yaaddi bakka jirtutti ishiitiif namni ilmi walii silaa hin geenye waliirra wayyaa namni hafteefiis hordofachuu qabaa. An sheeka jettee odoo asirraa maqanee taa'uudhaa taa'uudhaa miti. Kasii duraa biyya sirratti dhiiseeti deema. Si hirdhuudhaa biyyaan deemuu hin dandeessu. Urkeeffatanii keessa galuun hin jiru. Sheekumma jedhaniiti sheeka namaan jedhan. Keessi immoo jaahilummaa jira. Kan hafteefiis hordofatee waan qara'ees dabarsaa nama. Isiifis hordofachaa jechuu naggaadeenis halkaa tokkicha kaayoo akaraa addunyaa fudhachaa nagada sii oofachaa gabareenis halkaa tokkicha sii fudhachaa dalagachaa hayyoonninis halkaa tokkicha sii fudhachaa ganda dalagachaa shamarranis akkasumatti halkaa tokkicha kaayoo jiruu mataasii kaboru bar jiruutee taboruutiitti dhaata ammaa kana hateertillee namni ni bula sadaqaan illee ni bula achi hannaas hin argu sadaqaas hin argu faraqaas hin jirtu wama ammaa dalagatti jiruu teetan daa'im kaayyoo sii fudhachaa hojii hojii keetii dalagachaa sunilleen itti sii laafti itti sii barakatti hamma naan ja'anii. Maasha Allah, maasha Allah. Egaa mee kanarraa kan biraa insha Allahu ta'ala sheekh mee dhaamsa akka hawaasa Baabbileetti taatu hawaasa Itoophiyaa hawaasa musliimaa guutuu tokkummaa isaanii irratti hoo maal jettanii? Tokkummaa tokko ta'uudhaan nurra jira wal qabannee nam tokko taane ilkeen takka waan alamchitu ilkeen wajjin jireenyaan waa murti jedhan humniti teetunis wajjin jireenyi yoon jiraan yoo harki dalagaa dhiise yoo ijji laalte dhiifte gurri dhageettii dhiise funyaan suuficha dhiise arrabni dhandhammii dhiise afaan dubbachuu yoo dhiise miilli amma yoo dhiise qalbiin fikiraa kanaa fi kanaan dhagee gurri dhageettii dhiise wanni alaa galaa jirti walii galan alaa galanii jalla walii galan alaa galanii jansa akka dameeti wanni keenya kun dameen dameen harkaatis hujii sii oofatte qaalii waan oliitti dhufa karaa qalbiitirra dameen ijaatis akkasumatti dameen mootummaa keessaatti itti beeka dameen tanayyuu ajaja fudhattee tokkummaan yoon deemne mee atummaan kunuu miilli yoo dalagaa dhiise amma dhiise harki yoo laadhamee waa dalaguu dhiise arabni dubbachuu yoo dhiise afaan nyaata yoo dhiise ilkee yoo aramtuu dhiifte funyaan waa suufuu dhiisan gurri waa dhagayuu yoo dhiise iji akkamitti deemtee alaa galta akkamitti hojii takka tolfatta namuu laalle akkuma amma mootummaanii fi qaamni tokko tokkicha qaamninis qalbumarraa ajajni kennama namuu waliin dheeytummas gurri isuma dhagaye ni deema namni miilli ni deema ijji ni agarti gurri ni dhagaye ila nyaata taatus dameen tanayyuu oofa hojii isii oofatti malee qulqulla qabeenya ni taati akkasii qaama tokkotti ilaalii mootummaa biyya takka qaama tokko dameen tanayyuu ajaja yoo hin qabaanne ee hojii isii hin deemne deemtee alaan galtu xiqqoo hojii tokkaatti fudhachuu hin dandeessu. Yoo amma kun nama hin gorsine wanni nama gorsa tawraatiif injiilsitti kan ani gorsu. Maammaasa guddoo teenyaatiin siirratti sharhii maammaasotanii fi sharhiilaa. Maammaasi maal jedha? Walii galan alaa galanii. Walii galan alaa galanii. Akkamitti alaa galtanii yoo miilli ani hin deemu harki ani hin laaqu ijji ani hin mil'adhu gurri ani hin dhageeffadhu taanuu yoo jette Tarkaanfii takka fuuta miilaa duuba. Fuutu. Waa takka harkaa duuba laatta. Tanuu ani Rabbiin irra kaayee jira. Akkasi dameen tanayyuu amma mootummaa teenyarra dameen tanayyuu akka qalbiiti namtichi daanyaan gubbaa kun isaa fi gareensaa warri artii tadbiira godhu tadbiirri gaa tajaajila biyyaatii beekadhu. Warri tajaajila godhu. Hojii gaggeessaan. Akka qaama tokkooti. Akka kanniisaati. Kanniisni waardiyaa hulaa eegduu dhabuma tatteessi. Warri alaa ililloo guuruus amumaa as as nab nab jedha. Warri bishaan waraabuus gargare'e. Warri dhaaba dalaguus wayisa deematti tufanis Warra deeyma kana duraa xuuxuus ni gata laal waa beedhanii gurguddoon tun bishaan waraabdeefi waraabdeefi isaan dilii hin qaban gaa. Hoggaa guuttatanii deeymeeysan waa bee gatteet firraa gagguurti. Hoggaa kaaniis ni dhaltii beekadhu waraabeen haa nuu dalaydu jettee. Akkasitti duuba dhaaba kana fiddee ka akka itti dalagu mee meeshaan feete waan bareedduu akkasii godhuu Hin dandeessu. hin dandeessu. Wannummaan tiitichi xixiqqaan kun akkam jedhan inni walii gallaan dalagachuu danda'e jedhan. Daanya qaba jedhan. Kannisni. Nuti daanya qabna gaa. Sah. Haya. Kan tiiticha namni tokko kan maqaatti godhu. Jiru. Daanyaan qabu walitti hin godhu namuu akka jedhu. Firee bakkuma deemu jiru. Tiitichi eessatti himame waan firraa eegamu tiitichi irraa keessa hin bu'inii jedhan malee bakka takka tatti himamee maqaa godhate. Jiru. Dirjitiin ta'ini dirjitummaan waa dalaga. Sah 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 sah. Ilaa sadarkaa jiddu galaatirraa qaqqabi. Achirraa kaaftuus jam'iyaddaa Oromaa Oroomanii tokko ootan jam'iyaddaa san jam'iyyaa san artirraa tadbiira addunyaa fudhate. Daanyaan kanayyuu mootichi kanayyuu biyya isaatitti mooti artitti hore. Fudhatanii waliigalaan fudhatan. Addunyaan nam tokko gaa amma. Eeganaa damee addaan godhatti namuu biyya isaa ittiin gala. Biyyi isaatiif gaa inni immaas damee addaan godhatti. Dameen tun akkanatti addaan deemti. Dameen tun ayyuu dalagaas ii dalaguu baatte. Yoo ra'iisni damee tun ajaja kennuuf kanuma waan isaa kennuuf baate. Inni takka hin taatu. Qalbuma teetii tanayyuu kennaaf rabbiin gaa walitti godhee miti. Qalbii keessaa ijaamti. Yoon kaan akki tokko kan dalagamu hin jiru. Diinii diinagdee armuma keessa jira. Wajjin jireenyaan waa taraa yoo wajjin jiraanne waa takka tan sayfiillee tan kufte kaafachuu hin dandeenyu waan gurguddoo ofirraa hudhiisi. Wajjin haa jiraannu hin jaa. Haa wal quba qabaannu hin jaa. Maasha Kana Allah. jenna. Maasha Allah. Eegaa daawwattootaa fi hordoftoota keenya inshallah ta'ala sheekni keenya dhaamsa tokkummaa irrattis wanni nu dhaama kanaa jira. Ulamaan akkam ta'uu qabaas wanni nu dhaamanii jirti. Dargaggeessiis akkam ta'uu qabaa wanni nu dhaaman inshallah ta'ala kana fakkaata. Mee sheekha inshallah ta'ala ziyaaraa amma dhufnee TV Islaamaatii waliin inshallah ta'ala TV Islaamaa dhufee taata isin ziyaaruudhaan mee maal jettan inshallah ta'ala xiqqoo waan isin dhaga'ame takkas osoo nu dabarsitan ni barbaanna inshallah. Dhaamsa TV Islaamaa dhufee isin ziyaaru dhaamsa yoo nu dabarsitan ni barbaanna inshallah. Wanni isin jedhu bismillaa duraa sossoohaan keessan dhaabbannoon teessan sodaa rabbiitti irratti haa deemtu. Waan dalaydan tanillee diinii diinagdee tana keessa qaceelaa. Tanuma qaceelchinaa akka sawaabatti harkattan. Fuudhuu ilmiin namayyuu ilmii bira jira ilmii namaa gabbaasanii namni dhagee itti fayyadata. Waan kana rabbii jecha dalaynaa eegana obboleeyyan keenyaa fi gargaarsa goonee goonaa. Ammallee rabbiin ziyaadaa isinii haa hiisuu jenna. Tana niyyadhaadhaa xaa'aa rabbii niyyadhaa hattaa nyaata nyaatanillee xaa'aan keessa jirti jedhan. Nyaata nyaattu kana xaa'aa rabbii ittiin gargaarfadhaan yoo dalayde sawaabatti argattaa. Maa ciisa raftu kana Akkaan xaa'aa Rabbiitii jabaadhu. Ilmii fudhachuuf, ilmii dabarsuuf jettu hirriiba kan sawaabatti kennita. Hattaa warra kee kan tiidhamtullee Akka zinaarraa tiiffamnu. Ee qalbiin teenya dhalaa biraa hin e'een. Isinis dhiira biraan e'een. Jennaan tanaas sawaabaa itti galta rabbiin kun tanallee sawaaba itti galta. Sawaabni lafa tuulla. Karaa niyyaa kanaan nurra hammaati malee. Niyyaa hellaan furahaa waayyuutu hiika masbaa idilee harkattan. Waan akkanaati wal jidduu dhabnee wal jibbuu dhabnee wajjin deemnee ulamaan karaa tokko deemu xiqqaan xiqqaattiif beekee guddaan guddaattiif beekee namuu waan isarraa laalama haa dalaguu hijannaa. Taate maashaallah. Egaa daawwattoota keenya halkan kanarraa har'a galgala yoo rabbi jedhe inshaallahu ta'ala qophii barnoota tafsiiraatiitu jira kan sheekni keenya muftiin keenya masgiida guddaa jaami'atul kabiir Haaji Idriisitti kan barsiisan kan magaalaa Babbilee jechuudha. Kanaaf gaa TV Islaamaati irratti guyyaa halkan har'aatirraa eegalee sagantaan kun kan TV Islaamaatiin dabru ta'a walii tafsiirri kun jechuudha. Makriiba irraa eegalee suuratul Imraan Al Imraan keessa jira. Suuratul Al Imraan kana haga inshaallahu ta'ala rabbiin umrii nuu kennetti inshaallah sagantaa kana kan TVdhaan yeroo hunda kutaa kutaadhaan kan dabru ta'a yoo rabbi inshaallahu ta'ala. Hundinuu gaa akka sadarkaa aalamaatti tafsiira sheeka keenyaatis gaa TV Islaamaatirraan hordofuu ni dandeessan inshaallahu ta'ala walii. Kanatti aansee gaa Bahar yoo wanni gaafatu jiraate siif dabarsina. Kanaa fi kanayyuu sawaabaas rabbi haa kennu. Sawaab isinii haa kennu. Waa hedduu gaa sheekni as keessatti nu dhaamani waa'ee tokkummaatiifis waan fakkeenya likkii ta'u nu godhaniiti nu adda baasanii jirani. Asiin tagamee sagantaa sheekaa miskiititti tafsiira barnoonni jirus dhaqnee akka irraa fayyadamnu gammammaan isin beeksifna. Suuraa Al-Imraan immoo gaa eegala irra jirra ganaadha. Dhaqnee akka irraa fayyadamnu bakka itti aansee gaa sagantaa keenya har'aa asuma irratti goolabna. Dhuma irratti sheekni du'aayii xiqqoo nuuf irra buusanii sagantaa keenya ta'arraa. هذا جمعة ديما جمعة تخال بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين من لا درا فضلي ساتي قريتنا رب العاقل قريتي بإسلام أوفتن مشرقي مغربي كان خيري خيري kheyrii jechuus kan dhagayin rabbi haa dhageessisu. Kheyrii rabbiitiin diin kanaan oofaa waan diinii diinagdeeyin obboleeyyan keenyaa dawaa oofna jedhanii akka sawaaba harkatan rabbi haa yaadachiisu. Waan gaarii oofnaa yaa rabbi dilii teenyallee nutti araaramni dalagaa teenyallee barakaa keessa nuu kaayi obboleeyyan keenyallee keessa nuu oofi wanta amala godhan nuu haa godhu waan kana yaadachuun tana kadhachuun isaanirra jirti garee tana nuu haa ol qabu mee garee tana haa ol qabu mee garee tana rabbi haa ol qabu ummatuma keenya idilee kan faayidaa diinii dinagdee zaahira wa baaxina walirraa buufatu kan namaa jiru kan jiru idilee kanuma ayaa hambisu aagibaa hambisu nurra haa qabu kanuma ayaa nu hambisu aagibaa hambisuun kasaara aagibaa hambisuun aagibaa nutti hambisuun tabahara keenya nu harkaa baafte kunoo amma jigana qullaa nu keeyse nama du'e kan aagibaa hambise wanni irra kasaaraa jirti. Dheengadduun baharri kun keenya niin quba qaba ani gubbuma nama guddaa kana laal baharri kun keenya kan Eertiraan teenya kan Itoophiyaan takka dhufee wal duchisiisaan wal duchisiisaan gargar nu facaase. Aagibaan akkasii xiqqoon qabdu gurguddoodha. Xiqqooniis aaqibaan akkasuma. Warra aaqibaa walitti hin hambifne aaqibaa gaarii walii hambisu nu haa godhu. Ka wal jalaa fudhatu nu haa godhu. Akkuma qaama tokkooti dalagaa bakka takka. Abalu firreen taa'ame humni tun takkallee wal qabdi. Mujtama'a walii gala. Mata amanxee jiddu ati. Hammanumaaf dalayitti meeshaan tun idilee. Warra akkasitti beeku. Mee dubbii tiyya tana fikkiraa qaamuma tokkorraa mee meeshaa qaama kana keessaa dalayitti. Eenyuuf dalayitti? Waliigalaaf dalayitti. Waliigalli kunoo isi. Yoo qaama tokko taane hoggaasii hayyuu dalaganna. Rabbiin dalagaa idilee barakaa nu keessaa haa kaayu. Nuuf yata haa laafisu. Ta dalaydu teenyaa waan keenya dalaynaa. Nu haa beeysu. Biddeenninis tokkichuma keenya walumaan kutanna. Namni kophaan kutadhaadhaa miti. Kophaa tana waa balleessa. Qaamni tokko kophaa bahuu ni danda'a. Yoo qaama tokko taane akkasuma. Inni qaama tokko ta'uudhaatu gaarii. Qaama tokko Rabbi nu haa godhu. Isinillee barakaa isinii haa kennu. Isiniif dilii araarama dilii keessa isinii haa kaa'u. Barakaa rizqii keessa isinii haa kaa'u. Barakaa umrii keessa isinii. Kullumaa nama damee TV sana oofuutu kheyri oofnaas Rabbi haa niyyachiisu. Rabbi jecha dalaynaas Rabbi haa niyyachiisu. Akkanumaan ammaas Rabbi jecha eeganaa obboleeyyan keenya fayyannaa Rabbi haa niyyachiisu. Obboleeyyan keenyaas warra itti fayyadamu waan kana kan faayidaa irraa buufatu. Rabbiinis barkaa nutti haa buusu. Aakhara addunyaa araarama dilii rizqiidhaas amataa fi amalaas nu haa tolchu. Rabbiin abaan nurra haa qabu. Waraana nurra haa qabu. Aafaata nurra haa qabu. Hamtuma idilee nurra haa qabu. Kheyrii idilee nu haa kennu. Aamiin aamiin. Khaatimaa gaariitti nu haa kaatu. Aamiin aamiin. Sallallahu alaihi wasallam. Dubbiin kun dubbii naafi'aa oofaannoo. Taate hayyee. Walii galan alaa galanii. Akkasiisaa. Maqsi kana laa. Taate walii galan alaa galan. Walii galan alaa galanii. Akkasiisaa. Geejjibnummaan kee siin deemuu didi alaa siin galtu. Sirrii. Sirrii. Taate. Haya, haya. Taate inshallah taate sheerii. Haya, Taate arra galgala wal Kun bar dhugaa ni goota rabbi cimsee kan keessa ni goota bahaa dhihaa dawaa rabbii goota jaahilummaa ummatarraa kaafta duraan qobaa qobaadhaan lafaata. Mashallah daawwattoota keenya akkuma beekamutti egaa maaltu si dhagahame? Wallahi waan addaati. Shee miira addaati. Egaa daawwattoonni nu hubachuu ni danda'an nuti warra qaamaan jiru dhiise. Ajaa'iba. Ee waan wanti jiru kanaafuu sagantaan akkanaa akkam isin fakkaata isinis yoo itti fufne moo yaada keessan kan wanti jedhamu fa'aa kallattumaan dura Oramaa'ii magaalaa teenya keessa akkasitti akka lama jennee waliin beeknu akkasi biyya alallee baanee itti fufne inshallah egaa karoorri keenya dheeraadha. Kanaafuu isinis waan nu jettan egaa yaada keessan sagantaan itti fufti. Kanaaf inshallah ta'ala sagantaa kana kan waliin gaggeessaa turre obboleessa keenya kaameraamaanii Badrii Mahammadii fi akkasumatti Bahar Abdii anis Fatii Xayyibii. Kanaaf inshallah nuuf sadeen kana waliin taaneet inshallah sagantaa kana gaggeessuu jirra. Kan itti aanu muftii Sheekh Abdul Ghani nuuf ta'a. Sheekh Abdul Ghani nuuf ta'a inshallah ta'ala muftii lammaffaa magaalaa Baabbileeti jechuudha. Sadaffaan ni jira inshallah ta'ala eenyu akka ta'u gaa kan waliin eenyu ta'a. Har'aaf gaa sagantaan keenya kana fakkaata. Asuma irratti dhaabbata. Hanga sagantaa itti aanutti wal agarrutti inshallah ta'ala. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nagaan nu jiraadhaa.